بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الشرط الخامس: إزالة النجاسة. Darsiin keenya kanarraa darsii lammaffaadha. Kitaaba shuruuxa salaataati. Shartiin shanaffaadha min shuruuxi salaa izaalatu najaasati min salaatin. Najisa oofuu, najisa ofirraa dhabamsiisuu waa sadii irraa jedha. Min albadani, qaamarraa, wathawbi, uffatarraa, walbuqaatii, iddoo salaatarraa. Namni osoo qaamni isaa qulqullina hin qabne, osoo qaamni isaa xaaharaa hin taane salaata yoo salaatee, beekaa yoo salaate hin dilaawa. Salaanni isaati sirraa hin qeebalamtu. Yoo dagatee salaate rakkina hin qabu. Namni bikka san irratti illee lama qoodama. Kan beekuu fi kan beeyne. Wanni kun najisaa, waan kanaa waliin salaanni naan ta'uu kan beeyne salaanni isaa sirriidha. Garuttuu wanni isarraa barbaadamu baratuudha. Salaatuun dura baratuutu isarraa barbaachisa. Al-ilmu qabla al-qawli wal amal akkuma jaansan. Wathawb, akkasuma uffanni illee qulqulluu ta'uutu barbaachisaadha. Wal buqa'a, iddoon salaataatis, iddoon itti salaattu qulqulluu ta'uutu barbaachisaadha. Namni tokko dachii takka dhufee irratti salaatee irratti salaate. Dachiin qulqulluu miti. Hanga inni ilaalutti qulqulluudha jedhee yoo yaadee kan irratti salaatu taate, waan ijaan hin harkiniin, qulqullina isiidhaa, najisummaa isiidhaa waan hin harkiniin irratti salaataa, salaanni isaa humaan ta'u, salaanni isaa hin qeebalamaa jechuudha. Dachiin takka najisa ta'uu yoo beeke immoo namichi irratti hin salaatu jechuudha. Garuutu kanarraa ulamaa'ii wanni hambisan, nama mana hidhaa keessa jiru, dachiin isaa inni irra jiru qulqulluu ta'uus yoo baatte, uffanni isaatis qulqulluu ta'uu yoo baate, salaata dhiisuurra akkuma jirutti salaatuudhaatu irra afdalaa jedhan. Ittaqullaaha mastaxa'atum, Rabbiin waan jeef hanguma dandeessanitti narraa sodaadhaa. Niin najifamee, waatuun na tuqee, yeroo Rabbiin asirraa na baaseen salaataa jettee yoo ati sochi keessa jirtu akkasiin kutte, taariku salaati. Saniifuu akkuma jirtutti Rabbirraa sodaattee salaatuudha qabdaa jechuudha. الشرط الخامس، شرطين شنفادا، إزالة النجاسة، نجسة في الراء من ثلاث، وسدي الراء، من البدن، قام الراء، والثوب، وفتر، والبقعة، الدورة الدوت صلاة الراء. والدليل قوله تعالى، خنرت رقان جت ربي ولانا تيتي، وثيابك فطهر، وفتخي قل ليسي جاء ربي النبي محمد. الشرط السادس، الشرط السادس، شرط إن جهفادا، ستر العورة، قام سترته دم. شرط جهفا من شروط الصلاة عورة في سترته دا، قام في إفستره دم. أجمع أهل العلم على فساد صلاة من صلى عريانا وهو يقدر. Hayyoonni fi beektonni Islaama, ulamaa'iin irra walii galan badiinsa salaata nama qullaa salaate, wahuwa yaqdiru, haala danda'uun, namichi kun uffatu haala danda'uun. وحد عورة الرجل من السرة إلى الركبة. Daangaan awuraa dhiiraa hanga inni sattaratuu qabu handhuurarraa kaasii hanga jirbaati. والأمة كذلك والحرة كلها عورة إلا وجهها في الصلاة. شين رحمه الله awuraan dhiiraa handhuurarraa kaasii hanga jilbaatti jedhe. Gabrittiinis akkasumaa jedhe. Umuma hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, kan hadiisa keessatti Rasuulli. Intaloo Islaamaa qaamni isii hundinuu awraadha jedhee jira hadiisa Sahiha Muslim keessa jiru. Kanaaf jecha khilaafa jalaa bahuudha, gabrittiinis dubartiidha. Dubartiin salaata keessatti qaamni isii guutuun awraadha jennaan. Maaliif? Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab rahimahullah bika kanarratti daliilli inni fide hin jiru, daliilli irratti waan hin jirreef. Walhurratu kulluhaa awratun illaa wajahaha. Fuula isii malee intaloo bilisaa takka qaamni isii hundinuu awraadha. Sattaratuu qabdi ijaa salaata keessatti. Fuuluma sanuu sharhii kitaaba kanaa keessatti Imaam Ibnu Baaz fuula sattaratuu qabdii, dubartiin dhiira ajnabii bira yoo jiraatte, nama gartee wal fuudhuuf gartee waliif tahan biratti yoo jiraatte, intalti fuula sanillee sattaratuu qabdii jaa sharii hadiisa kanaa keessatti. Gartuu dirqama intaloon takka yeroo salaata salaattu harka isiitis miila isiitis mul'isuu hin qabdu jechuudha. Illaa hirphatti huccuu dheertuu gaggeessu tan miila isiitis sattartu, harkaas sattartu, fuula malee kana kaayyatteeti salaatuu qabdiidha. Waxaddu awrati rajulii, daangaan awraa dhiiraa, mina surrati, jilbarraa, ila rukbatii, handhuurarraa, ila rukbati, hanga jilbaati. Wal amatu kadhalik, gabrittiinis akkasuma. Wal hurratu kulluhaa awra, intala bilisaa takka hundi qaama isiitu awraadha. Illaa wajahahaa fi salaati, fuula isii keessatti, fuula isii malee salaata keessatti. والدليل قوله تعالى، خنرت رقان جتش ربي أولانا تهيتي: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. يا بني آدم، يا إلمان آدم، خذوا زينتكم، bareedina keessan fudhadhaa، عند كل مسجد، salaata masgida hunda birattuu huccuu bareedduu yeroo masgida dhayxan kaayyadha. أي عند كل صلاة، yeroo salaataa hundaa'uu yaanii huccuu bareedduu kaayyadhaadhaa fi sheeyni fidatee jechuudha. الشرط السابع، shartiin torbaffaadha، دخول الوقت، yeroon salaataa gayuudha. Salaanni osoo yeroon hin geenye yoo salaatan hin qeebalamu namarraa. Kanarraa wanni hafe nama dhukkubu kan salaata jamu taqdiim yoo godhe. Ammaahuu nama imala deemu, imaluuf deema yoo gartee jamu taqdiim godhe. Salaata jamu taqdiimii fi jamu ta'khiiriiti jira. Fakkeenyaaf zuurii fi asrii walirra fiddee yeroo zuurii irratti yoo salaattee fi zuurii fuutee asrii irratti achi fuutee asrii irratti yoo salaatte ta'a, rakaa lama lama yeroo imala. Saniif malee salaanni yeroon isaa yoo hin gahin salaatuun hin ta'uu, salaanni hin qeebalamu jechuudha. الشرط السابع، shartiin torbaffaa، دخول الوقت، yeroon salaataa gahuudha. والدليل من السنة، ragaan sunnarraa، حديث جبريل، حديث جبريل، أنه جبريل أما النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي imaama salaachisee jira، في أول الوقت، jalqaba yerootii fi، وفي آخره، yeroo maayyiitillee imaama ta'ee salaachiseeti. ثم قال، eegasii jee: يا محمد، الصلاة بين هذين الوقتين، salaanni yeroo lameen kana jidduudha je'eti rasuula barsiisee jechuudha. وقوله تعالى، ammallee ragaan jecha Rabbii olaanaa ta'eeti: إن الصلاة، salaanni، كانت، taatee jirti، على المؤمنين، mu'mintoota irratti، كتابا موقوتا، dirqama yeroo qabu taatee jirti. أي مفروضا في الأوقات، yeroo isii irratti dirqama jechuudha. Yeroo isii dursuunis hin ta'u, yeroo irraa baasuunis hin ta'u. Rabbiin: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Warra gartee salaataniif halaakaatu jira, laga ajaabaatu jira. الذين هم عن صلاتهم ساهون، warra salaata isaanii yeroo irraa baasan, kan dagatan, kan dantaa dhaban jedhe Rabbi سبحانه وتعالى. Kanaafuu Ibnu Abbaas illee gaafatanii, hadiisa Ibnu Abbaas keessatti rasuula gaafatanii jennaan, dalagaa irraa kamtuutu irra caalaa? الصلاة لوقتها jedhe rasuulli صلى الله عليه وسلم. Irra caalaa dalagaatirraa salaata yeroo isii kabajanii yeroodhaan salaatuun irraa tokko jechuudha. Dalagaa caalaa, irra caalaa dalagarraa. إن الصلاة، salaanni taatee كانت taatee jirti، على المؤمنين، mu'mintoota irratti، كتابا واجبا موقوتا، yeroo qabu taatee jirti. Ay mafruudan fil awqaati, yeroo isitti dirqama taatee jirti. Wadaliilul awqaati qawluhu ta'ala. Daliilli gartee yeroo salaatatis irratti kan nu qaceelchu jecha Rabbi olaanaa ta'eeti. Aqimis salaata, salaata salaati, liduluuki shamsi ay lizawaali shamsi, yeroo aduun walqixa samiirraa gar tokkotti jallatte. Ilaa ghasaqil leyli, akkasuma hanga dukkana halkanitti. Wa qur'aana alfajri, salaata subiitis salaati. Inna qur'aana alfajri, salaanni subiidha, kaana ni taatee jirti mashhuudan, tan isii keessa dhufamu. Yaani salaanni shananuu as keessa jira jechuudha. Aqimi salaata liduluuqi shamsi, aduun jallatuu irraa kan jedhu zuurii fi asriidha. Ilaa ghasaqil leyli, akkasuma maghribaa fi ishaa'iidha. Wa qur'aana alfajri, akkasuma qala salaata subii jechuudha. Aayata kana keessatti Rabbiin salaata shanan walitti qabe. Aqimi salaata, salaata salaati, liduluuqi shamsi, yeroo aduun walqixa samiitirraa gar tokkotti citte. Ilaa ghasaqil leyli, hanga dukkana halkaniitti illee. Wa qur'aana alfajri, salaata subiiti salaati. Inna qur'aana alfajri kaana mashhuuda, kan isii keessa dhufamuu salaanni subiidha. Qur'aana alfajri je'ee Rabbiin moggaase salaata subiidha. Maalifu? Qaraatiin salaata subihii keessa qara'amtu waan baay'ee taateef jecha. Kaana mashhuudan kan jedhamu malaayikaan halkan nu keessa bultee yeroo san deemti jechuudha. Kan samii bultee hin dhufti. Yeroo san wal dabarsanii jechuudha, shiftiidhaan. Ashartu thaamin, shartiin saddeettaffaadha, istiqbaalul qibla. Gara qilbaa gara galuudha. Laazima, gara qilbaa gara galuun dirqama ta'a. Nama lamaatu irraa hafa gara qilbaa gara galuurra. Nama sadi haa goonu. Nama hidhamee mana hidhaa keessa jiru, kan gartee mana hidhaa keessa jira, akkasuma mukatti hidhamee kan jiru, akkuma jirutti salaata. Akkasuma nama dhukkubsataa socho'uu hin dandeenye, kan namni bira hin jirre, namni kara qilbaa gara galchu hin jirre, garuma jirutti salaata jechuudha. Kan sadaffaadha, salaata sunnaadha. Namni yeroo yaabbiirra jiru, xayyaararra jiraadhu, makiinarra jiraadhu, fardarra jiraadhu, gara qilbaa gara galchiteet yoo sii mijjate yeroo duraa hidhatta, san booda garuma isiin deemtutti salaatta. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam salaata witiriidha yaabbiirra taa'ee salaataa ture waan ta'eef. Ashartu thaamiin, shartiin saddeettaffaadha, istiqbaalul qiblati, gara qilbaa gara galuudha. Waddaliilu qawluhu ta'ala, kanarratti ragaan jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. Kan dhugumatti naraa, si agarraa, taqalluba wajhika, gara gaggalchiinsa fuula kee ati gara gaggalchitu, fi samaa'i ay ila samaa'i, gara samiidha. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, falanuwalliyannaka, si gara galchinaami, si gara galchina, qiblatan tardaaha, karaa ati qiblaa ati jaalattutti si gara galchina. Qad naraa taqalluba wajhika, kan dhugumatti naraa, si garra, si agarra, taqalluba wajhika, gara gaggalchiinsa kee, fi samaa'i ay ila samaa'i, gara samiidhaatti fuula kee gara galchitu. Falanuwalliyannaka, qad naraa, qad dhugumatti, naraa, si garra, taqalluba wajhika, fuula kee gara galchiinsa, fi samaa'i ila samaa'i gara galchitu si agarra. Falanuwalliyannaka, si deebisnaami, si deebisnaa, qiblatan tardaaha, kara qilbaa ati jaalattu, kara qiblaa ati jaalattu. Fawallii, deebisi, wajhaka, fuula kee, shaxaral masjidil haraamii, gara masaajida haramaa fuula kee deebisi. Fawalli, deebisi, wajhaka shaxaral masjidil haraamii, gara masjida haramaa deebisii fuula kee. Waxaythumaa kuntum, sun Nabi Muhammad, waxaythumaa kuntum, bikkuma taatan hundaa'uu, fawalluu, deebisaa, wujuuhakum, fuula keessan, shaxarahu, gara isaa deebisa. Inni kami? Masjidul haraam. Gara masjidul haraam bikkuma taatan hundaa'uu deebisaa jedha Rabbi. Kuni gartee ajaja kanaatu ragaadha. Namni muslimaa hundinuu gara qiblaatti galagaluu irratti, qibla gara galanii salaatuu irratti kanaatu nama dirqa. Ashartu taasi'a, shartiin saglaffaadha, anniyaa, niyatudha. الشرط التاسع، شرطين سيلفا من شروط الصلاة النية، نية. ومحلها، بكت نية سني، القلب، قلبي. والتلفظ بها بدعة، نياسا البافتي. Usallii farda salaatul asrii arbaa rakaatin adaa'an lillaahi ta'ala jettee kan gartee salaattu yoo taate bida'aadhaa jedhan. Akkas jaaniiti gaafa duraa warri keenya ka suufiidhaa nu barsiisaa turan. Yeroo salaata barannu usallii farda salaatul ishaa'ii arba'a raka'ati adaa'an lillaahi ta'ala akkasitti salaatanii jechuudha. Kana dhiistee jennaan salaanii ni dhabnee manguddoon sirraa eeggattii quba qabaadhu. Ashartu taasi shartiin saylaffaadha anniya niyaadha wa mahalluhaa alqalbu bikka itti niyatan ammoo qalbiidha wa talaffuzu bihaa bida'aa usallii jedhanii ol kaasuun suni bida'aadha. Abbaan fedhe haa jaalatu, abbaan fedhe haa jibbu. Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Akka anaa itti salaatu agartanitti salaataa nuun je'e Nabi Muhammad usallii takkaan jenne atiitu bakka irraa fidde beekaa jennaan ka usallii jedhu. Allahu akbarumaan salaata seenanii jechuudha. Qalbiidhatti niyatan. Waddaliilul hadiis ragaan hadiisa jedhu innamal a'maalu waan biraatii miti dalagaan kan ittiin qeebalamtu binniyaati niyaadha. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa nama hundaafuu wahuma niyateetu jira. Arkaanu salaati 14 arkaanni salaataa 14. Tokkoffaan alqiyaamu ma'al qudra dhaabbatuu dandeeytii waliin. Namni hin dandeenye taa'ee salaata. Akkuma Rabbii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa Imraan ibn Hussein keessatti jeetti salli qaa'iman. Atii dhaabbatu salaatii yoo gartee salaatu dhaabbatuu dandeeyse, yoo hin dandeenye taa'ii salaatii, yoo taa'uu hin dandeenye ciisii salaatii, yoo gartee sanis hin dandeenye ishaarii. Inna diina yusr. Alqiyaamu ma'al qudra dhaabbatanii alqiyaamu dhaabbatuudha ma'al qudrati dandeeytii wajjin wattakbiiratul ihraam Allahu akbarii hidhannaatuun lama jedhe wa qiraa'atul faatihati qiraa'aa faatihaadhaatu sadii warrukuu'u rukuu'a meeqa afur warrafu'u minhu rukuu'a irraa ol deebi'uu saniitu shani wasujuudu alaa sab'atil a'daa'i humna torban irratti sujuuduun jaha wal-i'tidaalu minhu isirraa ol diriiruu torba wal jalasatu bayna sajadatayni saddeeti waxumaaniinatu fi jami'il arkaan arkaana hundarrattuu rukunii hundarrattuu tasgabbii qabaatuudhaatu sagali. Wattartiibu wassujuu tartiibaan oofuudha. Wattashaadul akhiir akkasuma attahiyyaata irraa maayyiidha. Waljuluusu lahu isa taa'uu xiqqoolsisa. Wattashaadul akhiir waljuluusu lahu attahiyyaata irraa boodaatii fi akkasuma isa taa'uudhaatu arkaana. Wassalaatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam akkasuma nabiyyii irratti salawaata buusuu. Wattasliimataanii salaamtaa lameen assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah. الركن الأول ركن درا القيام مع القدرة دنديتي وجين دابتودا والدليل قوله تعالى خن الرت رغان جچ ربي ولانا تيتي وقوموا لله قانتين ربي فكادا حالا قالي godhoo taatanii muxiiciina jechuudha. وقوموا لله ربي دابدا قانتين قالي godhoo haala taataniin. الركن الثاني ركن لما فادا تكبيرة الإحرام الله أكبر هدناتي والدليل حديث تحريمها التكبير. Wanni gartee oduu fi haasawa haraam godhuu Allahu akbar jechuudha. Eega Allahu akbarii jedhan waa'ee salaataa malee waan biraa dubbatuun dhoorkaadha jechuudha. Kanaaf jecha salaanni Allahu akbariidhaan hidhatamaa. Wa tahliiluhaa wanni gartee haasawa halaal namaa godhu at-tasliim assalaamu alaikum jechuudha. Wa ba'dahaa eegasii al-istiftaahu wa huwa sunna du'aa'ii gartee salaataan seenanii. Al-istiftaa'u jechuun du'aayii salaataan furtuu salaataa taate jechuudha. Isiin sunii sunnaadhaa. Isiin maali? Subhaanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaaraka ismuka wa ta'aalaa jadduka wa laa ilaaha ghayruk. Subhaanaka, yaa Rabbii ati qulqullinni siif tahe, waan siin hin mallerraa qulqullooyte, Allahumma yaa Rabbii kiyya wa bihamdika faaruunis teeti, wa tabaaraka guddate ismuka maqaan kee, wa ta'aalaa ol tahe jadduka guddinni kee, wa laa ilaaha ghayruka wa ta'aalaa jadduka wa ta'aalaa ol tahe jadduka guddinni kee, wa laa ilaaha ghayruka si malee haqa ibaadaa ka godhatu kan dachii fi samii keessatti gabbaramu hin jiru. Naktafii bidhaalika subhaanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.